falfalaan saree yartuun saree gama ofii nyaatti nyaatu. Hamadumanii ala kana ciisan laalaan garaan dadhabee ammallee wanni kun bakka itti dhaabbattu qabaachuu qabdii jenneeti sheekotii teenya warra shee Jaabir jalatti argamtaa walumaan taatanii. Waan sheekolee teenya tanii biyya san jirtuun jiru barbaadu isintu gartee nurra achitti aanaa isintu beekaa waan kana jala buutanii ijoollee tana. Keessattuu warra kutaariyaa jirtanii akkasii wal mari'attan galanii dhaabbata qaba. Ofillee qarqaartanii warrallee qarqaartan jechaaf waan sabbata irraa qaban isinitti hiikanii bakka san dhayxa. Bakka lama keessatti kan dhaggeeffanne namuu akka hin rafne isiniin jenna. Warri waan kana duuba jirtan keessi fooloo namni agarteetiin laayikina haa godhu jettanii dhiiga namaa nyaataa jirtan. Namni falfalaan saree yartuun saree gama ofii nyaatti nyaatu. Taalaa walirraa muruu, hawal harkisuu, hawal ajjeesuu, awwaan muka nyaatanii ijoolleen tuusaa karaantillee ani hin beeku. Maal nyaatanii akkasi garaa namni jabaataa, maal dhuganii namni kasaa garaa walitti jabaataa illee nu dhibee ijoollee isa waan isheen nyaattee irra wal geessee namni tokko illee aaraa waa balleessuun ni jira. Wanni godhuu qabdan namicha waan kana eegale hula qabnee manaa fuula gumaa immoo gosi hin gargaartu. Namni takka gosa hin qabu namni kun. Warra nuti warruma isaanii hula qabna. Kallee dan bakka mara jira gurra nama mara keessa jira. Abaarsallee fitti fuudhina. Daa jirtan yoo namummaa qabaattan silaas. Keessi fooloo dhuganii miti rabbii keessa na sodaattan dhaabadhaa homaa isin hin baatu. Gadda himatee ani hararge jiru harargee hin erganne qooda keessaan qaban waan kana dhaabuu qabu. Kanatti affeeltanii ta'uu qaama isaanii madeessitanii qaama saalaa. Hagartee hundinuu gartee bakka irraa bahe gosa irraa bahe naannoo irraa bahe qaba. Naannawa himatee gadda himatee ani hararge jiru harargee hin erganne qooda keessaan qaban badiin keessan tuni ammoo. Harargee ta'uudhaaf namicha karaa deemu miskiina karaa deemu tumuun ajjeesuun hawaaballi yoo namni tokko hojii wal lole arsii karaa deemtu tokkicha karaa deemu gartee tumuun ajjeesuun kuni gartee waan diinni nun godhin waan diinni gartee nun godhin gartee nu godhaa jirtan wal godhaa jirtan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaantanaa akirraa isiniin godhamee kanaan dhuftanii asitti argamu keessaniif galatoomaa jecha gara gaafii dhimma dhuftaniif isin dabra maqaa keessan fi waan har'aan tana itti walitti qabamtan kana nu ibsa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan kiyya Saarun Garba Usmaanii. Bakka itti argamnus Austraaliyaa magaalaa Melbourne. Garee miidiyaa Shabboo jalatti har'aan tana wanni wal geenyeef hawaasa keenya kabaa jirtan kadhiya jirtan kakaabaa kibba jirtan. Wakka itti usnu wallaallee ijoollee keenya taphilatti beela dheefa biyyaa baatee rakkoo dheefa biyyaa baatee biyya namaa dhayxee waan biyyaa baatee wallaaltee waan hin taane walirra dalagu jirtu maqaa Harargee maqaa Arsii qabatanii. Guyyaa har'aa kana walitti qabamnee fi dhimma ijoolleen keenya biyya Su'uudiitti biyya Yamanitti akka gurri namaa dhagahuu hin dandeenye akka namni ijji namaa arguu hin dandeenyetti wal balleessa kanaaf walitti dhufe. Akka Oromoon jette jedhanii dubbii yartuudha qabanii nama afaan hin qabanii ofii afaan qabatan jedhan. Gara goonu wallaallee rakkannee har'a maal taana jennee walitti dhufne. Har'a dhimma uummanni keenya Suudii Arabiyaa keessatti haala fokkataa olirraan gahaa jiru waan gurraan tolle afaaniin tolle kan dhagayaa jirruuf ciisuu dadhabnee jiraachuu dadhabnee gartee walitti dhufnee. Waa'ee deddeemaa ture katalan dura olomaan teenya dubbattee jaaroleen teenya dubbatte sanumarraa dubbachuu fi wanni dubbatan haftee osoo hin ta'in xiqqoo yaaduma gaggabaabaa dabarfanna jennee bakka kana jirra. Kanaaf duraan dursee ammallee rabbii keenya galanni isaa haa ga'u kaasitti walitti nu qabeef. Nama bakka takkatti walga'ee miidiyaa irratti walga'ee qaama saalaa walirraa muruu, hawal harkisuu, hawal ajjeesuu, awwaan muka nyaatanii ijoolleen tuusaa karaantillee ani hin beeku.
maal nyaatanii akkasi garaa namni jabaataa maal dhuganii namni kasaa garaa walitti jabaataa illee nu dhibee ijoollee waan isheen nyaattee irra wal geessee namni tokko illee aaraa waa balleessuun ni jira. Warroonni ammoo yaada kana nu dura kaasanii dubbii tana haga danda'an tattaafatanii qaamaanillee dhaqanii harka afaaniinillee gorsanii manguddoon teenna ulamaa'ni kenna shabaabni kenna dardarri kenna biyya Riyaaditti walitti dhufanii mataan sheeka kenna Sheek Jaabir Abdallaa waliin. Akkasumas olumaayuwwan keenya baay'ee galatoomaa galanni keessan jannataan isinii haa deebi'u isiniin jedha. Yaadni isin kaaftan sun yaada bareedaa yaada onnee namaa seenu warra dhaga'uuf warra gurra qabuuf warra ija qabuuf I think gorsanii ta'a jedhee ni amana. Nama amma dura waa balleessaa ture ni beektan asiin hulatti waadaa seennee jira nuti. Warri tarkaaf itti aanta warri nurratti aanta waa kanatti yaada. Haala bareedaan haala qalbii namaa gammachiisuun yoo namni falfalaaf kun kan dhaabatu taate yaada san dabarsanii wanni haarawaa nuuf hin jiru yaada isaan dabarsan san irratti isaan gargaara. Tumsaa mudura gartee sheekoleen keenya qubattoonni Saudi Arabiyaadhaa Riyaad kan jiran mudura waan kanarratti hirmaatanii waan kan haga danda'an badadan fakkaattii kanaafuu tumsuma isaanii ta'uudhaaf dhufnee hadoodduma qabnu keessa ibsatuudhaaf dhukkubuma qabnu keessa ibsatuudhaaf dhufnee. Akkasuma namallee nuti qooda irraa fudhanna jennee akka Melbourne Australiyaatti asitti wanni wal geenneef. Waa kana garaan dhukkubsee dhaggeeffachaa ooluu irratti wanni kun ammaan durallee hin deebitu jennee maguddoonni fixxiini deebiti. Wanni kuni marraa afraffaa deebitee saniifuu maal godhuu qabnaa bakka itti ta'e hin jirtu wayyee jennee wal geenye akka argee asitti guddoo wal geenye. Uummata keenya ka Oromoo, uummata keenya ka Arsiif Harar. Ijoolleen Arsii kawaa balleessaa jirtan Arsiin isin hin ergan. Ijoolleen Harar kawaa balleessaa jirtan Harar isin hin ergan. Har'a nuti kaameratu mul'ifne malee nama hedduun bakka kana jirra. Gara Harariitti irraallee gara Arsiitti irraallee. Waan hamtuu tagartee bara dheeraa gartee wanni kun inni dhaabbattini deebitii wanni kun gartee deebitee lubbuu namaa galaafataa jirti. Lubbuun namaa tuni bira kuttee immoo waan gartee fokkattuu aya lubbuudha kadu illee hagartee nama lubbuudhaan galaafatan hagartee qaama saalatti muka dhiiban qaama saalaa irraa muran duuba gartee waan kana dhaga'uu dadhabnee arguu dadhabnee nuti akka qubattoota magaalaa Austraaliyaa Meelboornitti manguddoonni wal yaamanii waan kanarraa duuba gartee dubbatuudhaaf warruma gartee mudura dubbate Riyaaditti gartee sheekoleen teenya wal geessee dubbate san isaanuma kana deeggarsa yookaan sappoortii isaan godhuudhaaf dhufne jechuudha. Namni kun wasana kiyya narraa qoteen hin jirtu waan kanaaf dawaa kan qabne anachi hidhee ati asii hidhiin wal mari'attanii mahluuqa akka rakkoo akka isin biyyaa baatan biyyaa baafte kanatti affeeltanii ta'uu qaama isaanii madeessitanii qaama saalaa irraa murtanii qaama saalaa keessumaa bakka ciisan hin qabne bakka irraa nyaatan bakka akka fedhee taphatanii alatti darbitan san. Qalbiin keenyas qaamni keenyas yaadni keenyas ulamaa keenya ka achi jiru sanii waliin naane biyyatti illee ulamaani sheekonni manguddoon waan kana haasawaa jiran. Namni falfalaan saree yartuun saree gama ofii nyaatti jira. Hamadumatiin ala kana ciisan laalaan garaan dadhabee ammallee wanni kun bakka itti dhaabbattu qabaachuu qabdii jenneeti sheekotii teenya warra Sheek Jaabir jalatti argamtan walumaan taatanii. Waan sheekolee teenya tanii biyya san jirtuun jiru barbaadu isintu gartee nurra achitti aanaa isintu beekaa waan kana jala buutanii ijoollee tana abbaa waan kanaan gartee deemu hagartee hundinuu gartee bakka irraa bahe gosarraa bahe naannoo irraa bahe qaba. Nama lafti tideessite dura warra Suudii jirtu tidaatan waan laaftuun seenaasin. Balaan dalagamtu balaa xiqqootti seenaasin. Hirriiba damne xiqqaanne addunyaa keessaa galle.
إسلام كانت كلا جري الدنيا بتوان فرعون دلقة من دور دلقة مجرى فرعون ذكاء كنا مقولين tuni ummata yartu ka maqaa arsii dhawatee badii dalagu arsii ni erganne asooma keessaa bahe namummaa irraa bahe waan fokkinna dhageettiin ilma nama hin dhageenye dalagee yoo nama qabaate yoo nama isa gorsu qabaate yoo mataan isaatu akka namaatti ka yaadu taate badii kana warri dalagu dhaabachuu qabdan. warri nama dura haasawaa ta'utan manguddoon teenya keessattuu warra kutaalee ajjettanii akkasii wal mari'attan galatooma ulfaadhaadha. Wani isin dalida kun baay'ee nu miidhee jira. Nama mana mara keessatti nama miidhee jira. Yoo rabbi ka sodaattan taate, yoo kana ummaa qabaattan taate, waan wal qabatan kan irraa dhaabadha. Waan kana ijoolleen tun gumaa gartee warri isaaniitii fi isaan waliin kafalan nama kanarratti gumaa kun akka nu qabamu fuuldura wanni kun deebite taanaan yoo ijoolleen harargee waan kanarratti haada nama keessa taate kutaaleen biraa takkalleen haadatti hidhaa ilmoo namatti nama haada nama kaayisan akka ifa nu baaftan maqaa isaatii wajjin footoo wajjin gandaa wajjin haadha fi abbaa isaa wajjin wanni kun akka ifa nu bahu akka nu gargaartan hawaasni keenya kalaba gartee biyya arabaa kana jirtan manguddooleen lafa san jirtu ijoolleen rahmata qabdu tagartee tiktok keessa jirtanillee tabadiin tunillee isin dhukkubsitu maqaalee nama kanaa wajjin tarreessitanii akka nu gargaartan warra biyyaa sanii biyyaa dhadeessanii warra nama cufaa dura amma manguddoo soodii jirtutti dhiyaatti wanni kuni. Gama harargeetitti yoo jenne namoota naannawa himatee gadda himatee ani hararge jedhu harargeen hin erganne qooda keessaan qaban waan kana dhaabuu qabu. Kanaafuu gartee qorattanii jala deemtanii nuti immoo isin duuba horiinis ta'u yaadanis ta'u isin duuba dhaabbannee waan kana gartee waan kana bakka itti dhaamsu qabna dhaabbatu qabdi. Akkasuma sheekotiin teenya warri biyyaalleen wal geessanii waan kanarratti yaada deeffattanii ilaalaa kanarratti hirmaachuu keessanii galatoomaadha. Ammallee nutillee waanuma kana isin gartee odoo wanni nurra isintu waan dubbattu hafe odoon ta'in wanni kuni dhaabbata harkatu qabdii ejjennoo dhaabbata qabaatu qabdii jenneetii wal geenye. Ilmi namaa walirratti waan akkanaan dalagu. Ilma namarra dalaguu dhiisi bineensa alaa irratti namni aqlii qabu namni namummaa qabu waan kanan dalagu waan amma isin dalaydan kana san isin hin jedhuun beektanii warri waan kana dalaydan. Ijoollee tara afuraffaa tanaa ture amma akkamitti hirribni san nama qaba ijoolleen abdatanii rafinaadha. Wanni godhuu qabdan namicha waan kana eegale fuula qabnee manaa fuula gumaa immoo gosi hin gargaartu. Namni takka gosa hin qabu namni kun. Warra nuti warruma isaanii fuula qabna. Haadha fi abbaa isaa bakka jirutti haadha fi abbaa isaa fuula qabdanii gumaa nama waa balleessee namuu bakka jirutti irraa fuuna waadaa kana isin seennaa isin duuba jirraa warri itti aantan hadaraa warra suudii rafina. Kan biraa waan jechuu fedhu laal namni hiyyeessi ofiifuu gartee nyaatee qoofin ofiifuu gartee bishaan kanarra deemee bishaan kanarraa Yamanitti qaxxaamuree barahaa tana keessa deemee biddeena barbaada deemu kan nyaatitu garaan qabne wal fitti. Please irraa nu dhaabadha. Fakkeenyaaf yeroo ammaa keessa jiru kanatti yeroo teknooloojiin babal'atee biyya addunyaa mara keessa jiru kanatti biyya barumsa gartee bakka mara keessatti kennamu ilmiin bakka mara keessatti kennamtu kanatti har'a waan kana dalaguun keessan baay'ee nama gaddisiisa. Nuti akka uummata Oromootitti akka naannoo amma isaan himataniititti nuti nama tokko akka amma nu argitan kanatti nuti manguddoo dur ka ifaan hin jirre ka teknooloojiin hin jirre ka barumsa akkasuma hin jirre abbootiin teenya waan dalagaa turan ni beektan. Rabbi isaanii haaraadhaan jennaan waaqa guutuu fa'a akka jaarraa abbaa gadaa fa'a warri ani maqaan dhole kana lamaan irraa maqaadhaa goottan hedduutu jira kan lubbuun isaanii dabre hayyoota hedduutu jira kan maqaan isaanii dabre kana lamaan wali dhahee fi fakkeenya irraa haa fudhannu waa hedduu irraa baranne gootummaa irraa baranne jaalala irraa baranne gorsa irraa baranne isin warra waan kana dalaydan maal isin irraa barataa jiru. Sabalannee jirra xiqqaannee jirra akka taan wallaalle
biyya kana silaama sirra qaamaan fagoo jirra karaa yoo deeman fageenya biyya fagoo sirraa jirra laalaa takka waliin qabna afaan ta'uu qabnaa waan addunyaan keessatti hin ta'in nurratti ta'uu jira waan fira oonan dalagee nurratti dalagu jira. Nuti manguddoo biyya kanaa taanee manguddoo haleellee dheengaddallee dhalootatti namni waliin jiru har'allee waliin dhaabannee waan kana balaaleffata. Kanaaf gartee waan kana gartee jala deemtanii gartee nurraa gartee waan kana bakka itti gootan gumaa warra keessanitti galchitanii jennaan. Warri Arsii maqaa Arsii dhaattanii deemtan gumaa haadhaaf abbaa keessanii galchaa jirta. Obboleessa keessanii galchaa jirta. Warri maqaa Harar dhaattanii deemtan gumaa haadhaaf abbaa keessanitti galchaa jirtan dhaabadhaa. Har'a mililik odoo homachuu jirru waan mililik dalanii walirra godhuu jirtanii odoo mililik illee qabanii akkasiin gootan san godhuun barbaachisaadhaa miti. Qaama saalaarraa muran qaama saalaatti mukaan dhiiban tun abaasa quduraa itti bakka dhuftanii hin beeknu. Kana gartee qorannee bakka inni irraa ba'ee fi gosa inni irraa ba'e gartee yoo Harargee lixaa haa ta'u taate naannoo Harargeetti yoo Harargee lixaa haa ta'u taate jaarsa Harargeetu jira. Sheeka Harargeetu jira. Sheeka Carcartu jira. Yoo warra Carcar haa ta'u taate. Yoo gartee Harargee bahaa ta'es bakka afran qal'oo keessa seenee ba'uu danda'u. Namoonni ammoo waan badii kana dalagan haga turtellee turtu badiin keessan hin baafamti. Biyyaalillee walitti hidhanna bakka namni jiruunillee walitti hidhanna badiin keessan tuni ammoo mataa keessan irra ta'a. Waan ganama biyyaa baataniif mataa keessan keessa hin kaa'an. Yoo jiru teessan jijjiirachuuf ganama biyyaa baatan haadhaaf abbaa keessan horii isinitti gurguree akka isin bakka san geettanii ofillee qarqaartanii warrallee qarqaartan jechaaf waan sabbatarraa qaban isinitti hiikanii bakka san dhayxa. Bahara keessa baatanii ho'a kana keessa kun karaatti du'ee kun bishaan nyaatee qurxummii nyaattee bakka kana geettan. Kanaaf waan ganama manaa baatan san uf qarqaara uf jijjiira warra keessanii jijjiira malee wal ajjeesuuf wal arrabsuu bakka takkaan isin hin geettu obboleeyyan kiyya obboleettiiwwan tiyya dhaabadha. Arsii keessa yoo jiraates Arsii sheeka qabdi beekaa qabdi. Hayyuu qabdi. Namoota kanaa wajjin harka walitti hidhannee alatti osoo hin taane biyya keessattis alattis harka walitti hidhannee gartee hokkola kana gubuu danda'uu qabna. Warri miidiyaa irra teettanii kan dhiiraa kan dhalaa Harargee ajjeesa Harargee fixa Arsii fixa Arsii ajjeesaa jettan. Maqaan keessan bakka mara jira. Wanni isin daliidan bakka mara jira gurra nama mara keessa jira. Abaarsallee ofitti hin fuudhina. Kanaafuu Baalis, Arsiis, Harargee lamaanis namni gartee badii tara waan kana keessatti raawwate akka gartee hin baane. Ammoo badii tara raawwate warra keessanitti gumaa galchitee akkasitti quba qabaadhu gartee dhokattee hattee gartee dirree baaftee bakka nyaattu. Guddatti warra keessan balleessite. Namni kuni bararaa oolii allaattii duuti lafa jaal boru galtanillee bakka isinitti galtan hin jiru. As keessa jiraattanillee bakka isinitti baatan hin jiru. Boleeyyan keeyyatiin jenna wanni kun ammoo ni turtee gammataa qabattee hafti jennee hafuutitti akka jalaan hafnee mataa lama keessatti kan dhaggeeffanne namuu akka hin rafne isiniin jenna. Nuti Oromoon takka haa taatu Oromoon takka maqaa tokkoon haa deemnu jedhaa turre. Har'a deebitanii yoo isin obboleeyyan lamaan ijoolleen lakkuu isin Harargee farsiin lakkuu deebitanii waan kana gootani kaanyi diina irrattuun godhani diinni illee nutti kolfe afaan tokkoon harka tokkoon ummata waan akkana dalagu bira haa dhaabannu nama waan kana balleessaa jiru suuraa isaa kaameraa isaa evidansii waliin ragaa waliin bakka inni waa balleessetti kaasatii miidiyaa irra kaa'aa akka gumaan tun haadhaaf abbaatti obboleettiitti gosatti galtu akka godhamtu isin waliin dhaabannaa isin warri Saudi jirtan warri Yaman jirtan irratti jabaadhaa isin waliin jirra. Kan ammoo na jaabisu nama hawaa balleessa qabira. Harargee ta'uudhaaf namicha karaa deemu miskiina karaa deemu tumuun ajjeesuun hawaa balli yoo nama tokko wajji wal lole Arsii karaa deemtu tokkicha karaa deemu gartee tumuun ajjeesuun kuni gartee waan diinni nun godhin waan diinni gartee nun godhin gartee nu godhaa jirtan wal godhaa jirtan. Yoo namummaa qabaattan silaahu rabbi sodaattan uummata akkatti isanitti sodaattan
yoo namummaa qabaattan akka waan kana keessaa daddaftanii harka fudhattan kabajaan isin gaafanna. Walqixxee walfixxee taatee ijoolleen walqixxee walfixxee jettee Oromoonii namni lama yoo walqixxaatee nama lama karaa deemaa walitti dhufee jaan keessaa deemtaa jennaan uddutee keessaa jeeni fagoon deemtuu jeen kun wal bira kutanii kaan wajji walitti dhufan aboo isaa deemta uddutee keessaa animmoo achitti walfixxee jaan jecha jarsu. Amsa dhumaa yoo qabaatte gara biyyaatiif yookiin ammas warroota waan kana oofaa jiru namoota akkan mataa kiyyatti akkan argetti warra ajandaa uummatuu barbaadu yeroo amma haasawaa uummatee yookiin immoo ajandaa uummatee haasawuu barbaadu jira. Amma waan haara waan gad dhufee uummata birattis beekamtii argatuudhaaf sooshaal miidiyaa waan adda addaa irratti argatuudhaaf peementis waa itti argatuudhaaf giiftii adda addaa itti walitti qabatuudhaaf uummata waliif kakaasuu jira. Waa'ee kanaa yoo meeqam jetta? Baay'ee galatoomii Toleessigii. Dhugaa jetti. Homaa gadi nuun geetta. Har'a gartee feemas ta'a jettaniitiin waan hin taane rakkoo gosa keessa keetta. Akka uummanni wal nyaatu warri godhaa jirta. Ka biyyaallee, ka biyya alaallee warri waan kana duuba jirtan. Keessi fooloo namni garteetiin laayikii na haa godhu jettanii dhiiga namaa nyaataa jirta. Foon namaa nyaataa jirta. Isin irratti haraam. Haadha fi abbaan isaanii akka beekaman akka uleen lamadaa ta'utti kun hidhaan akka daadara walirraa akka laalanne balaasan waan isinitti gadi fageenyaan dhaammannu haadha ijoollee yoo argeen itti keessa yoo arsii akkas godhe gittanii namatti haadha kan keenye nama seeratti haa dhaabbattu yoo asubaan rabbi nurraa dhaabee rabbi dhaabee balaa deebitoo ta'ee balaa rabbi isaanitti haa buusu waan kana dalagu musiibaan biyya jirre isaan haa dhoottu. Isinitti fakkaatee yookaan isin gammachiisa booddeen teessan taboochaatii fi ta'ibiddaa taati. Ilmaan waan kanarraa guutanii horii nama walitti oofuuf nama walitti buusuuf agarteetiin namni haa baay'atu foolooyinkii haa baay'atu jettanii mallaqa ittiin argattanii warri jettan rabbii keessa yoo sodaatan dhaabadha uummata kanarra. Silaafuu jecha malee odoo nama kabajaa qabdu taatanii badii akkanaa wal irratti hin dalagan. Badii afaan namaa jechuu hin dandeenye. Gurri namaa dhaga'uu hin dandeenye. Haasawaa fi dhageettitti illee namatti fokkatu dalaguun keessan kuni hedduu nu qaanfachiise, hedduu nu qaanfachiise. Mataa lafaa ol qabatan dhokkitanii badiin tuni ammoo mataa keessan irratti haa deebitu. Horiin isin achirraa fudhattaniitiin haadha abbaa keessan nyaachiftan yookaan ilmaan keessan nyaachiftan sun isin irratti haraam. Waan gartee diina irratti gartee kaleessa gartee waan gartee alagaan nu goote diinni nu godhe san isin ofii walirratti godhaa jirtan. Kanaafuu nurraa dhaabaa isinin jedhaa sheekolee keenya sabboorti godhuu biyya keessa fi biyya alaa Itoophiyaa Oromiyaa keessa kanneen jiran kan akka Sheekh Jamaal Aliyyee Sheekh Amiin Ibroo namoonni kun hundinuu gartee waan kana irratti hirmaatanii jiran isaan kan sabboorti godhuu fi Sheekh Jaabir Abdallaa gartee rabbi mataa isin haa bulchuu waan kana gartee jala deemtanii akka baaftanii abdannaa hedduu galatoomaa ga'a. Kanumaaf. Abbo Feesbuukiin TikTok YouTube kunuun uumameef waa ittiin haa barataniif namni badeetti wal haa arguuf naannoo fakkeenyaaf biyya garaagaraa jiru ittiin wal haa arguuf waa ittiin wal haa barsiisuuf waa ittiin wal haa dhageessisuuf malee ittiin foon walii haa nyaataniif miti ittiin dhiiga namaa wal haa dhuganii miti rabbii keessan yoo sodaattan dhaabadhaa homaa isiniin baatu dalagadhaatiif horii halaalaa nyaadha yookaan ammoo ittiin nama gorsa ittiin barumsa wayii fida isinirraa dhageeffanna. Garee Sheekh Jaabir akka irratti garee Sheekh Amiin Fadda Barsaa garee achumaan Sheekh keenya Sheekh Ibsaa fi Sheekh Abdusalaam Abaddaa garee tanaa walitti hiinee manaa gaffuunee haadha fi abbaa isaanirraa gumaa kana fuuna arraaboota. Ammoo ijoolleen madootti akka afama geessitan akka miitanitti ijoollee wallaana. Rabni har'a haasawa kenna dhageettan tokko taanee badii kana ofirraa haadhamu. Afaan tokko taanee harka tokko taanee ilaalcha tokko qabaannee haala fokkataa kanaan laafaa fi jabaan dhiiraa fi dubartiin
ulamaa fi manguddoon waltaanee waan kana akka balleessinutti fuula haadeeffannu isinin jaa. Qaama deemtanii baadiyaa keessatti garteetiin kun miidiyaa irra taa'ee akkana godhin garteetiin foolowaa guddifachuuf waan kana dalagan hadhaa isinitti haa ta'u homaa isin hin ba'u osoo achirra jirtan osoo bakka san jirtan osoo nyaatiin gara qabdii deemtan. Kuttee hafteef akka gartee namuu rafne manguddoon biyyaa sheekotiin biyyaa ka ala jirtan ka keessa jirtan namuu xiyyeeffannaa waan kanarratti ka xiyyeeffatanii nama takka nama Oromootti haadha kaayarraa boota. Namuma tokko kanneen maqaa isaanii gumaa mataa isaatti akka kafalu horii isaaniiti. Akka warra isaanii bakka jiru ni beekama hin dhuffamu kun. Akka Harargeetatti hulaa ulatti baafna baatti dhiyaanii abbaan asitti bakki nira dhufatu jirtu. Saniifuu waan kana nu wajjin akka xiyyeef nuti isin duubarra jirra isin warri lafa kana jirtan warri gartee kutaariyaa jirtan qaama hin rafinaa manguddoon teenya mono miidiyaa shabboon jira telefoona kanas qabattanii nullee isin gargaara irratti waan godhamuu qabu waan dinagdeedhaan nama gargaaranii nama kana qabuun barbaachisaa ta'e bakka jiruttis wajji goona tarkaanfii irratti fudhanna. Mootummaa kan cinallee dhaabbalee akka nu wajjin seera jala oolchan kabiyyatti gaddarbamillee akka najaan baan hadara akka rafnee. Dhiiga namaatti haadha namaatti boo'aa jira. Abbaa namaatti boo'aa jira. Obboleessa namaatti boo'aa jira. Har'a fakkeenyaaf achirra keettanii yoo akkana godhe jettan haadhatu achi ilaalaa jira. Abbatu achi ilaalaa jira. Gosa obboleessa achi ilaalaa jira. Wanni kun isin haa dhibu. Shabboo miidiyaa malee irra deebi'ee baay'ee galatoomii akkasumas atillee maqaa kee Ahmad Nuur kagarteetiin kana viidiyoo kana waraabaa jirtu baay'ee galatoomii jazaan ilmaanii fi jaanatan si haa deebitu isiniin jedha shabboo atillee akkasumatti galatoomii miidiyaan kee ammallee umrii haa dheeratu galatooma isiniin jedha. Bareedaa haasawaa bareedaa nu gootaniif galatooma maqaa shabboo miidiyaatiin isiniin jenna hundi keessanuu yeroo gaarii qabaadhaa. Salaamu alaikum.